xinnoo jechoota lamaan tokkotu darbaatti jira. Waan munni seeseetiif munni wayii tokko walii galaniitu shira wayii tokko xoofamaa jira daaspooraa kana keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo tuusaanii danda'ame gatachiisuuf warra biyya keessaa wajjin harka wal keessa naqatamee oppiidoon biyya bakkee kun egaa gogaa baa'uu warra uffatu kanaa wajjin diraamaa deemu jira. Tokko lammata immoo inni biraanii dhimma waraanni bilisummaa Oromoo gaddaa gootiif gaachanirra Oromoo kan ta'e waraanni bilisummaa Oromoo gaafa giddaa ayyaanaan gaafa naannoo isaa sigaa to'ate qabeenya tokko tokko gubee Oromootti agarsiiseera. Namoonni tokko tokko kan keenyoo maaliif gubaa jiran utuu arganii si wajjin gubuutu irra gaariidhaan iyyuu jedha. Ati qabeenya sanaaf oyiteetii warri dubbachaa jirtu kuni isa Oromoon mana sana keessatti waggaa 27 waggaa 30ffaa isaa gubachaa jiru sitti mul'atu. Ati mana baallee 10-20 girgiddaa manaa gubachuu mana godoon gubachuutu sitti dhaga'ama malee Oromoo waggaa 30 guutuu mana sana keessatti dararame fuula kee dura mul'atu jechaadha. Hubadhaa almaan Oromoo warroon nama waan marroon gubee waan waraanni bilisummaa Oromoo gubee jaalmoo ifaan engada gaafa saasigaa to'atan waajjira mootummaa keessatti ilmaan Oromoo dararan mana hidhaa sana gubanii Oromootti agarsiisuun warri gubachaa jirtu konkolaataa jaraa gubachuu warri si gubaa jiru utuu arganii wajjin si waxaluutu ture keessatti akka nama foon unkuruutti wajjin achi galagashanii wajjin si guggubuutu irra gaarii ture. Amma qorqorroo sanaaf iddoo mana bututtuu sanaaf caraantu Oromoo ganamaa galgala mana sana keessatti dararamuuf maaf waa'ee isaaf irraan dubbanne. Dararaa Oromoo maa sitti mul'anne inni kan qabeenyaa sitti mul'atee konkolaataa 2-3 gubatu kan sitti mul'atu kuni Oromoon achi keessatti dararame Oromoon achi keessatti gubatu maa sitti mul'anne miilli kaffaaloo inni keessatti mul'atu maa fuula kee duran mana hidhaa nafxanyaa Oromiyaa keessa jiru sinna PP Oromiyaa keessa jiru goleen Oromoon itti dararamu ayyeroon dagaafa waa'ee mana hidhaa yaadadhu kaffaaloo sarara lubbuun jiru miilla lamaan dhabeetu fuula koo dura dhufa. Manni sun miilla kaffaaloo caalaa Oromoodhaaf bu'aa buuse tokkoon qabu. Kaffaaloon garuu Oromoodhaafitu miilla isaa lamaan itti dhabe. Mana kana keessattitu miilla itti dhabe mucaan kun. Ati gaa kanatu mana sanaaf ooyitee dubbattu. Ani immoo ishee mana sanaaf ooyitee dubbattu qabeenya sanaaf dubbattu utuu arganii wajjin si gubuudha. Seenaaf kaa'aa jirra. Waan isin jechaa jirtan nuyi walitti coraatti jirra bara. Fagoo miti barati gatii isaa itti baastu. Dhalli Oromoo dararamuun dhalli Oromoo mana sana keessatti gubachuun sitti mul'achaa hin turre har'a qorqorroo bututtuun gubachuutu sitti mul'ata konkolaataa kolkollee gubachuu sitti mul'ata jechaadha. Konkolaataa bor qarshii baastee bituu dandeessu. Dhiiga Oromoo mana sana keessatti dhangalee lubbuu Oromoo mana sana keessatti bade garuu abadan deebisuu hin dandeessu. Kana akkasitti beekadhu. Waraanni bilisummaa Oromoo waan goraa jirtan kana mana sana duwwaa miti wajjiniin warra Oromoo gubu warra Oromootti taphatu sirna nafxanyaa lafa qabsiisuu caraanu kana wajjiniin utuu gubdanii Oromoon arginatti tolan. Tokko tokko keessumaa irra gad jabeessee dubbachuu kan hin barbaadu miidiyaa shebboo miidiyaa jira nama hojii addaa tokko fudhatee gadi dhufee jira. Namicha achirraa gaazexeessaa ofiin jedhu kun sitti himna dhugaasa. Isan irraa dubbachaa jirtu kana yeroo natti itti qaanoftu fagoon jiru. An dubbachuu ga'e cubbuuraa miti. Muunna si dudduuba taa'ee si dhidhiibaa jiru tokko natti mul'ata namtichi achirra teessee gaazexeessaa ofiin jettu. Akkamitti Araarsaa Biqilaa fa'aa gantuu jedhamanii waamamu. Qabsoo Oromoof kaleessa waa meeqa goranii. Dhaaba adda bilisummaa Oromoo amma naga'u fottosanii ba'anii raqanii gaafa piippiitti galan sitti mul'achaa hin turre. Ana dura ta'an jedhee dhaaba kana bittinneessanii qabeenya ni qabu saamanii raqanii gaafa isaan piippiitti dabalamanii. Akkamitti kanaan gantuu eegan jennee eenyuraan gantuu akka jedhamu barbaaddate. Munna akkasitti abaa'oo keessa taa'ee abaa'oo waggaa amma kana nyaachaa ture. Dhugaan Oromoo gaafa gadi isaan baasu moo ba'anii raqanii piippiitti qabeenya adda bilisummaa Oromoo guuranii raqanii gaafa isaan itti dabalaman abbee keenya isaaniin akkamitti jenna gaafa jettu eenyuun akka jedhamu barbaaddate. Gaazexeessattiin akka jettee gaafatte. Kanaafitu lafatti baqatan dhabanii raqanii piippiitti galanii. Oromoon goota isaa kunuunsu beeka Oromootti himtu goota isaa kunuunsu. Dhugaanatti miyoonaan jette. Oromoon immoo gantuutti dudda gannaan lammata araarama isaaf hin qabu. Oromoon kanaaf jibbameen bara. Hattuuraan hattuura jedhee of keessaa baasa gantuuraan gantuura jedhee of keessaa baasa. Akka warra kabiraa akka saba kabiraa warra nyaafaa kan amala gadhee qabu in argita shamarran isaanii waan isaan ta'an biyya Oromaa keessatti jireenyi isaanii shamarri isaanii kumaaf kitilli mana bunaarraa hojjetu. Saaxiluun barbaadan warra akkasii of jalatti qabatanii deemu. Isa badaa akkasii jechaadha. Ati gaa warra qabeenya dhaabaa adda bilisummaa Oromoo bittinneessee raqee nafxanyaatti gurgure kana gantuu eegan jedhamne eenyuun gantuu akka jedhame waamuun barbaada. Oromoo quba qabaadha. Waafin kaase waa'ee shebboo kana naqa lammaffaadha. Engaddaa tokko Jamaal eenyu kan jedhamu maqaan nama guddaadha gadi ba'ee maal jedhaa abaa'ootu manaa wajjin na gube maatii koo gubanii maaloo guban jedheetu isa kanaan dura darbe dubbata. Ani immoo warra mana gube sanaa keessa ati nama tokko jedheen sitti man. Waggaa amma kana eessa turte har'a waraana bilisummaa Oromoo maqaa isaa balleessuudhaaf eessaa gadi baate.
addi bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo dogoggora isaan godhan jedhee akka waajjirti intala bilaashatti intallee bira geenya maanni beekta gantuu baatanii deemuu isaaniitu hamma kana Oromootti taphachiise garbummaa Oromoo kan dheeres gantuu qusatanii deemuu baatanii deemuu suphanii borqa jeelaadhaan baatanii deemuu gola keessa kaa'anii deemuutu hamma kana utuu gantuuf xawal waallee dhaabadda bilisummaa Oromoo keessa qulqulleessaa deemaniiru ta'e utuu akka namtittii kana akka bantii buufaa akkuma sammaa kana fa'a warra gadi ba'ee akkasitti baaru kan yeroo sana of keessaa kaasanii ta'e Oromoon qaata bilisoomee kute bara. Oromoon silaa bilisoomeera duraan. Har'a moomaan murna seesee abaa'oo keessaas dhiibaa waan jiramaniif jarri gadi ba'aa waan jiraniif warra moo kaleessa dhaabadda bilisummaa Oromoo bittinneessee dhaqee piippiitti gale kunoo piippiin gadi baatee miidiyaa ganamaa galgala Oromoo akka isaan qoosan gochaa warra jirtu kan gantuun jedhinaa jedhe. Ati iyyuu gantuura jaraafa bukaatoo dhaabbatta taanaan eenyummaa keessa hin beeku garuu jaraaf kana bukaatoo dhaabbattu ammallee ati gantuu caaltu na amani sitti himan immoo. Utuu Oromoon ilaalu utuu miidiyaa Oromoo ganamaa galgala ilaalu ijoo Oromoo ganamaa galgala ilaalu achirra ba'anii dhaabadda bilisummaa Oromoo abaaraa utuu jiranii jarri kun gantuu mineetta. Jarri gantummaa duwwaa mitiin bara Oromoo gurguranii nafxanyaatti adda bilisummaa Oromoo fuudhanii dhaqanii nafxanyaatti kennanii utuu akka yaada isaaniitti ta'e utuu Oromoon isaan duukaa bu'ee nafxanyaatti dhaqanii Oromoo kennanii maanni jarri kun eega gantuun taane eenyu gantuudha jechuu barbaadda. Namicha kunoo isin dhageessisa dhaggeeffadha. Cubbuu namarra kaa'ee isinitti hin dubbaddan. Dhugaara sobaan isiniin jira. Waan inni jedhee seenaa jinjima wajjin mari'atu. Utuu kana isin hin dhageessisin garuu waa tokkoon itti isinii dabaluu barbaada. Caasaa lama tomma walii dheessachuu barbaada. Piippiin biyya keessaa waraana bilisummaa Oromoo fakkeessitee wiigeetti keessee Oromoo ittiin dararaa Oromoo ittiin saamaa jirti. Isa kana immoo qondaalota baawota warra turanii dhaqanii mootummaa piippiitti galan kana. Shebboo miidiyaan ganamaa galgala qulqulluu garee fidaa'eera. Amma isaan warri gada dhufanii namni sadii. Waraana irratti waraana bilisummaa Oromoo kana godhaa ture jedhanii maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessan. Isa durii yoo ta'e deentaa keenya miti. Dogoggora goramii darbe arra dogoggora durii kaasanii haasa'uun Oromoodhaa bu'aa maalii barbaachise? Oromoo laa gaaffii kana gaafadhaani warra waraana bilisummaa Oromoo diigee waraana mataa isaa ijaarrachuuf deemuufi maanni mul'ati isaanii? Waraana bilisummaa Oromoo irratti waraana ijaarrachuuf warri deeman kun maanni mul'ati isaanii jedhi Oromoof gaafadhu jara kan. Warra raqee mootummaatti gale kanaafi warra jiran kun warraan gobbololiyan kuni caasaa diriirfatanii lafaa qabu. Maan waraana bilisummaa Oromoo kana balleessanii waraana bilisummaa Oromoo gantuu abaa'oo keessa maqaa abaa'ootiin socho'u warra raqee harka kennatee jira jaalmoo inni gada gaafa dubbate. Araarsaa biqilaafaa kan inni ittiin lafa kaa'e warra raqee harka kennate warra booji'amee jedhe. Inni iyyuu maqaa isaanii bareeche booji'amaara jedhe booji'amaa piippitu abaa'oo keessaa booji'ee jedhe. Duraan immoo kan kennameef gantuutu iyyuu kennameef jarri immoo booji'amaniif jedhanii dubbatan. Warra immoo maqaa abaa'ootiin daasporaa keessa daldalu murna seesee jedhamanii waamamu. Jara immoo akkasitti adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo keessaa adda baasee waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromootti himaatti jira. Keessaa qulqulleessee Oromoo kutaa hundumaa ofitti hammate waraana isaatiin caasaa isaatiin karaa diinagdeetiin Oromoon hundumtuu kan kooti yeroo inni itti obbaafachaa jiru kana yeroo inni waan qabu gubeetti kennaa jiru kanatti shebboo miidiyaa irratti gaa maaltu deemaatti jira. Araarsaa biqilaafaatu isaan goota keenya kabaja waan dhabaniif achi dhaqanii jara kana iddootti deebisuu qabna isa jedhutu walitti fufiinsaan guyyaa lama maal malli keemu maal mallisaa kan jedhu irratti akkasitti Oromootti taphachaatti jiru jara kunii jechaadha. Kanaaf maal gochuu qabna nuti jara kana irratti tarkaanfii fudhachuun barbaachisaadha. Oromoon beekuu danda'uu qaba jara kana eenyu jarri kun eenyu maaliif deemu maaliif Oromoo akkasitti ajandaa uumanii Oromoo akkasitti dhiphisuu barbaadu waa bixilatanii gadi ba'uuf deemu Oromoo na amani. Wayin gadi deemaatti jiru wayi fidatanii dhufaa jiru Oromoo ittiin goomsuudhaaf mootummaa PP wajjin hojjetu quba qabaadha. Qondaalota abaa'oo warra abaa'oo fudhatee dhaqee PPtti gurgurate abaa'oo Hilton abaa'oo Soodare jara kanatu hoogganoota kanatu akka gootaatti leellifamuu qabu jarri gantoota miti jedhaniitu jalqaba miidiyaa shebboo kanarratti gaarummaa isaanii Oromootti himaa dhufaa jiru. Maan dugda duuba isaa maaltu jira? PP'n biyya keessaa woboo fakkeessitee uummata Oromoo ittiin dararuuf waraana qopheeffattee jirti. Jarri kun immoo warra kana gaarii godhanii Oromootti himaatti jiru miidiyaa irratti. Sitti nima miidiyaa tooftaa miidiyaa maanni beektaa? Gaafa waa tokko balleessuu gaatu jalqaba maqaa gadheetti moggaastee ittiin diraamaa hojjetti. Isa booddee maqaan sun amaleeffatamaa gaafa deemu maqaa sana jibbamaa taasisti. Fakkeenyaaf shanee kan jedhu kana PP yookaan nafxanyaa miti kan Oromoo waraana bilisummaa Oromoo yookaan dhaabadda bilisummaa Oromoo shanee jedhee waamaa ture. Oromoo munna mataa isaa ijaarratee socho'aa ture jarattiin shaneera woboon jedhamtu abaaboon jedhamtu jedhee kan moggaasi jaruma kana. Garuu inni maqaa arrabsoo miti maqaa kabajaatiin malee. Dhumarratti warrumti jedhee nu arrabsaa ture warrumti jedhee immoo shanee baaramtuu shanee akka shiftaa maaloo jechaa ture iyyoo Oromoodha. Inni kuni Oromoodha jedhani. Oromoodha shanee jechuun Oromoodha jedhani gaafa naman immoo afaanuma kaleessattiin
saamtuu hattuudha jedhanii immoo deebanii shanii jechuun Oromoo jedhanii immoo qalbii jijjiiratan tole jennee dhiin. Arras egaa wanti deemamaa jiru kun maal Araarsaa Biqilaa goota keenya an gaaffii irraan qaban utuu hin dhalatin Oromoof jiranii aarsaa guddaa kaffalaniiru eeyye waan wal nama gaafachiisu tokko hin qabu. Oromoo laa dhaggeeffadha. Jara xiqqeessaatti hin jiran. Hojii abbaa xiqqeessa. Maal isa taanaan immoo maal fi obboleen coolataa maaf ittiin daballere? Isaanis qabsoo Oromooti bu'aa buusanidha. Kan isaan waaman Galaasaa Diilboo, Jaarraa Abbaa Nagaa, Araarsaa Biqilaa jara kana waaman. Obboleen coos maqaa isaanii keessatti hin oomne. Yoo dhuguma waliin balleessaniiru rakkoo kanaanitu gara kanatti dhufame ta'e isaanis jaallatu jibbitus obboleen coolataa bara qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganaa turanitti dhaloon qabsoo Oromooti bu'aa buusuu irra darbanii dhalli Oromoo leencoo ta'ee gadi beera. Moggaasa maqaa isaanii sana fudhatee dhalli Oromoo bara isaan hoogganaa turan sana gadi beera. Arrachi raayyuu dhabaman maleessa jechaadha. Maaf isaanii hin finne garuu dubbittiin maan ifaa ifatti maaliin gadi ba'atti jiru. Warra mootummaa PP'tti gale kanatu tooftaa tokko jira. Ilaa Oromoo amma jala sararaniisitti mashee kana naa qabadha. PP'n waraana bilisummaa Oromoo fakkeessitee wiigii mataatti keessee biyya keessaa ittiin uummata dararaa jirti. Waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa shiraasii munni seesee abaa'oo daasporaa keessa jiru kun diraamaadhaan fuudhanii dhaqanii achiin galanii keessa galanii adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa bittinneessuu kanaan jala waan feshalaa'eef jarri kun walitti dhufanii wal fayyisaatti jiran. Ilaa kan jara kana sheerii goraa jiru eenyu yoo jette munna seesee maqaa baa'ootiin sochoodha. Jarri kun lamaan caasaan kun walidha. Caasa sadii walitti dhufe. Tokko OPDO mamataasee warra PP biyya keessa lammata hooggana abaa'oo gurguratee dhaqee mootummaa nafxanyaatti gale kan akka Jaarraa Abbaa Gadaafaa jedhanii warra achi jiran kana ifama Abbaa Jaarraa Abbaa Nagaa Abbaa Jaarraa maal warra jedhaman san warra abaa'oo tokko fuudhee Kamaal Galchii wajjin dhaqee mootummaatti gale jara kanaafi asii immoo daasporaa keessaa immoo murna seesee abaa'oo keessa gogaa abaa'oo uffatee ana hooggana abaa'ooti jedhee maallaqa abaa'oo dhugaa ba'e aangoo abaa'ootiin uummata dararaa ba'e jara kanatu walitti dhufeetu amma warri seesee sun irra keessa ba'anii mul'atan. Karaa jalaatiin laf jalaan hojii hojjetu. Warra garraamii fuudhanitu irratti arganii sheerii gochisiisuu jechaadha. Jara kanatu diraamaa hojjechaa jira. Oromoo laa caasaan kun sadee walitti dhufeema. Maalumaaf yeroo kanatti gaafuma Oromoon jabaatee yaa sirrii Jaarraa Abbaa Nagaa nama Jaarraa Abbaa Nagaa jedhamu kana kan isaan maqaa leellisaa jiran Araarsaa Biqilaati Galaasaa Diilbooti jedhanitti. Warroonni kun qabsoo bilisummaa Oromootu nu hin dhalatin warra bara mootummaa ce'umsaa qabsoo Oromoo aarsaa guddaa itti kaffalee bara dargaggummaa isaa bosonatti fixee Oromoodhaa fi sadarkaa sana ifa yeroo sanaa fideedha eeyyee wal nu gaafachiisa. Namni seenaa kalee isaatiin hin jiraatu. Arra immoo jaruma kanatu obbo Araarsaa Biqilaafaa kanatu kaleessuma isa waggaa 30-40 hojjetan kan bishaanitti naqee dhaqee mootummaa nafxanyaatti harka kennatee an PP'dhaa an hoogganaadha jedhee gadi ba'e. Jarri kun egaa eega dhaqanii diinatti galanii namni diina Oromoo keessa taa'e mana diina Oromoo keessa taa'e Oromootti qoosu gantummaa ammaa kana caale maali utuu Oromoon iji isaa arguuti bara. Ganamaa galgala miidiyaatti gadi ba'anii ibsaana goofaa wajjin kan isaan nutti taphatan. Kan Oromoon argaa hin jiru. Oromoo beekadha ammas. Caasaa sadiitu diraamaa hojjechaa jira. Tokko OPDO PP lammata warra abaa'oo keessaa diigamee dhaqee PP'tti nam sadaffaan murna seesee daasporaa keessa jiru kana. Kanaafitu gaama waraana bilisummaa Oromoo achitti moggeessanii akka yaada isaaniitti. Ansitti maan jira? Yoo Waaqayyo booddeetti deebiseen ala waraana bilisummaa Oromoo eenyuyyuu booddeetti deebisuu hin danda'u yookaan bittinneessuu hin danda'u. Shirratti waraana bilisummaa Oromoo dhaabadda bilisummaa Oromoo irratti daladdan sadii dhiisaati 300 taati kotta miliyoona 3 taati kotta. Waraana bilisummaa Oromoo bittinneessuu hin dandeessu. Qabsoo bilisummaa Oromoo karaatti gatachiisuu hin dandeessan waggaa meeqa kanaan nyaatanii bartaniitu. Iseen kaan dheebuu aangootii fitu miidiyaa irratti baatee komeesee dheeffatti. Warroonni nama dheengaddaa 3 taatanii baatanii Jamaalee Eenyufaa warri jedhamtan namoonni dheengaddaa shebboo irratti dubbattanii waggaa amma kana dhagaa maaliitti isin irra kaa'amee ture. Awwaalamtanii turtanii yoo xinnaate yoo miidiyaan isin dide ijoollee miidiyaatti dubbattu firan dhabdani yookaan feesbuukii mataa keessan hin namne yeroo sana maaf gadi baatanii hin dubbanne har'a eessaa isinitti mul'ate diraamaan kun maan Oromoo gaafuma Oromoon mataa ol qabattee gaafuma Oromoon yaadatta 2015 gaafa qeerroon bilisummaa Oromoo biyya mataa abbaa isaati gashachuutti ga'e asiisi raabaadooriin maaloon kee walitti kottuuti munni meeqa jaaramee roodmaappii Oromiyaan ittiin bultu hundumaa hojjetanii waa meeqa bixillatanii aangoo walii kennanii muummicha ministeeraa baruu pirezidaantiin Oromiyaa balu jedhanii muuddatanii ka'an gaafuma mataan Oromoo jabaatu walga'een baay'ata gaafuma mataan Oromoo ol ka'uu barbaadu sochiin biyya keessaa ol ka'uu barbaadu munni gadi ba'ee of ijaaruu dhaaba garagaraa ijaaruun waldaa gargaarsaa ijaaruun yeroo sana baay'ata. Maal jara keenya maaf gufuuma Oromootti taatu maaf gufuu Oromootti taatuun isiniin jire rabbi maal isiniin jira
Oromoon akka boqoolin qabatu akka isaan hin barbaanne kanarraa beektu ilaalmaan Oromoo. Utuu waraanni keenya akkasitti jabaate golee Oromiyaa hundumaatti damee isaa diriiree hiddi isaa golee Oromiyaa hundumaa waliin ga'aa jiru bilisummaa Oromootti agarsiisaa jiru asii gaafa shira kana dalagan. Sudaan irrattis waa bixilachuuf deemaa jiru. Mootummaa PP wajjin quba qabaadha. Oromoota baqattoota achi jiran birriidhaan bitanii isa kaan immoo iddoo garaagaraatti biyyumaa fuudhee dhaqee mootummaan achitti buusee karaa Sudaanii fakkeessanii hin jiru hireensaa garuu diraamaa Oromootti hojjechuu barbaadu maqaa kanaatiin. Warra biyya keessaa PP'n immoo wiigeetti keessa jara kanas loltuu abaa'ooti loltuu wobooti woboo warra haqaa jiranii dubbachaa jiran isa lallabaa jiru. Amma taayyeen karaa keessa shanee wal nyaatte jettee diraamaa oofti. Asii immoo shebboo miidiyaan kee immoo warra Oromoo gane warra abaa'oo gane namni abaa'oo gane jechuun Oromoo gane jechaadha. Abaa'oo jechuun Oromoo jechuudha quba qabaadha. Oromoo gane dhaqee PP'tti galee achirraa Oromootti ganamaa galgala alaa jara kana gaarii godhanii Oromootti iddoo itti baqatan dhabnaani maal Oromootti isin keessummeessu jedhe obbo Raarsaa Biqilaa Oromoo waan dadhabeera jennaan Oromoon isaan teessisuu dadhabe jalgalaa isaa diilboo isaan Oromoo nan dadhabe na sooraa jennaan Oromootti isaan sooruu dadhabe arras isuma achi keessa jiran iyyuu quba qabaadha odeeffannoo man qabutti Oromoo matu isaan gargaaraanii jira maanguddoota kana PP'n yeroo dhimma itti barbaadu duwwaa turatte akka nama maneedhaatti geessu budgoote dheengadda nagarre ragaan obbo Raarsaa Biqilaati OBN irratti dheengadda kopheen isaanii tokko hidhama tokko hiikama kaalsiillee gosa lama uffatanii dhaqan shamizii isaanii keessa gadi bu'e irribarraa waan immoo buttee fuutee irratti natti fakkaata miidiyaarra keessee Oromoo irratti akka isaan dubbatan taasisti. Oromoon kabaja isaanii hin dhawwanne isaantu kabaja of dhawwate jarri kun waa'ee isaanii badii isaanii irraa dubbachuu miti garuu immoo gara qanii mootummaatti galani gantummaadha malee maqaan biraa waan isaaniif kennamu hin jiru dhaaba gananii Oromoo ganan jecha Oromoo gananiitu an hooggana jiranii hooggana irratti hooggana muuddatanii dhaqanii achitti galan nafxanyaatti of kennan isumayyuu jechaadha. Waggaa 30-40 sirna nafxanyaatti wal dhabaa turan wal dura dhaabbachaa turan kanatti dhaqanii eegalka kennatanii maala goonure. Kanaaf Oromoo arras kanaan shira kanaan gadi ba'aa jiru irraa dhaabbadha. Murna seesee sheerii gooteef Oromoon bilisoomsitu. Oromoo irra diraamaa hojjetu kun eessaan sin ga'u irraa dhaabbadha. Dhugaa Oromoo qadaaduun hin danda'amu. Nageessa dhugaa Oromoo qadaadanii bira darbuun hin danda'amu. Utuu Oromoon ilaalu Oromoo irratti wanta biraa bixilattee ichin Oromooti taphattu kun eessaan sin ga'u abadan dhugaa rabbiin sin jedha eessaan sin ga'u garuu itti qaanofta quba qabaa itti salphatta itti qaanofta shirri isin itti deemaa jirtan kun isin hin baasu gaazexeessaa obbo Galaalcha gaazexeessaan Galaalcha jedhama afaan Oromootiin achumaan quba qabaa yaa Galaalcha keenya shebboo miidiyaarra jarri miti jettee maqaa jaraa nutti migaa nuyi kanaan beenna kabaja isaan dhawwachuu miti kun hojii isaan irra keessa jiranii isaan waame hojii isaanii kaleessaatiin miti namni isa kaleessa hojjete nutuun ta'an isarra keessa jiru waamama. Maaliif waggaan kee bara darbe yoo 40 taate 40 jettee bara of hin waamne re keessa dabarteetta barreen gaddaan 40 baraan 41 taataa jechaadha. Si galeera kanaaf warra kaleessa godhee gaafa jennee irraa dubbannu jara xiqqeessaatti jiru quba qabaadha. An jara xiqqeessu yookaan isaan kaleessa Oromoodhaa godhanii gadi deebisee sitti maatti hin jiru. Dhugaan samaan kaleessa Oromoo qabsaaniiru eeyyee wal nu gaafachiisu. Arra garuu qabsoo Oromoo irra jiran Oromoo irra jaajjaatti jiru mana nafxanyaa keessa ta'anii. Harka nafxanyaa irraa miindaan kaffalamaafii jira. Abiyyi harka isaatiin kaffalchiisaafii jira. Oppiidoo isa dhiiga Oromoo waggaa amma kana tumaa turteetu arras jara kana miindessee Oromootti dubbachiisaa jira. Jarri kun maala jedhaman maqaa biraa maal laattaa bireeti immoo. Garuu maani dubbittiin jara gaarii gootee amma jalqabaa ganama engadde jari sun dhufanii abaa'ooni abaaramaadha abaa'oon akkasii woboon akkasii nama jeessa jette gurra keessa buusuudhaan siin jedhe man utuu Oromoon bara sana woboon Oromoo gantuu Oromoo xawal waallee warra Oromoo keessa teesse Oromoo dabarsitee laattu gurra keessa buusaa dhufe Oromoon sila qaata bilisoome bara xinnummaa kootiin bilisummaa argantuudha jecha garbummaa keessatti ladhee sadarkaa kanarra ga'uu miti sana dhiisuu isaatu bordee bee jedhee Oromoon ajjeessu sanaan gorsaa jedhee bira dhiisee darbuu isaatu gantuun Oromoo keessatti akka isin dagaagu hidda ishee akka gadi fageeffatu taasise. Seenaa tokkoon sitti hima. Seenaa gabaabaa tokkoon isinitti hima. Naannoo Gambeela jedhamu jechaadha. Uummatoota keessa jiraatanii qomoo gosa shantu keessa jiraata yoo xinnaate jechaadha. Anyuwaakiin weerii Mazhangar Uppoo Koomoo jedhamu jechaadha. Dur yeroo Oromoon achitti daldalaa duranii gatii wanta waa gurguranii waan akka gasaa wayii lafa faniitu waa kaa'anii deemu. Muuzis ta'u waan akka kuduraa fuduraa kana kaa'anii deemu gatii isaa barreessanii bira kaa'anii deemu. Namni gurguru bira hin jiru jedhan dur jecha bara reefu magaalaan sun bu'uureffamtu. Gatii sana achirraa arganiitu kaffalanii achuma irrattitu qarshii kaa'anii deemu. Hatuun hin jiru jechaadha. Gatii isaatu achi jira qodaa isaa furatee gatii sana achumatti kaffalee bira kutee deema jechaadha.
abbaan isaa lafa barbaade olee dhufee qarshii masaa sassaabbata jedhama. Hattuun hin turree jechaadha. Booddana maaltu ta'a? Hattuun gaafa dhuftee magaalota sanatti namoota jalqabdee amala hattummaa sana nama barsiistu qodaa bakkee kaa'u miti bilbila taasaa deemtu gurrarraa si butuu jalqaban. Maal jedhanii gaafa jara sana gaafatanii isintu nu barsiise hattuu fidee dumnii kanan beennu jedhan jedhama. Maaliif kana sii kaase? Utuu kaleessa Oromoon aadaa qabu sanaan ittiin buu gantuun of keessa moggeessa ta'e of keessa moggeessaa deemanii gantuun Oromoo keessatti dagaagde yeroo barbaadetti gadi baatee Oromoo irratti hidhatte diraamaa hin hojjettu turte. Arra sila yeroo barbaadanitti qabsoo Oromoo gatachiisanii harka diinatti laatan utuu yeroo sana mataa isaanii facaasuun jiraate utuu yeroo sana dhuguma taanaan iyyuu sadi jettu kan manaa wajjin isee Oromoo gubdee lubbuu Oromoo gantuun tokko ganda tokko keessa jiraatte sabboonaa 10-20 dhabamsiisura gantuu tokko ittiin sun abiddaan gubattee baduu isa irra gaarii ta'a. An akkasitti yaada akkasitti amana utuu kun sun jiraate tokko gantuun sun gubachuu isee maal agarsiisa gantuun kan biraan akka ganda sana keessatti hin biqille lubbuun Oromoo yoo xinnaate 10 akkan duunetu gargaare ooshe jecha namni tokko duumu namni 10 duutu caala namni duurraa bu'aa argannaa miti hima didduun immoo du'an duddu wanta ta'eef kanaaf warra xawalwaallee akka kanaa fiddanii diraamaa akkasitti Oromoo irratti hojjisiisa warra immoo Oromoo ganee deeme gantuu miti jettee maqaasaa ol kakaastanii fi maqaan ayyaanan ta'u sitti nima jarri waan isaan gochuu barbaadanii bifa haaraan abaa'oo jaarreerraa waraana jaarreerra jedhanii waraana irratti waraana jaaranii gadi ba'uuf deemu inni kun sitti meeran waraana bilisummaa Oromoo biyya keessa jiru amma kana dhaaba waraana kana walitti qabee sochoosaa jiru kana dhaaba abaa'oo durii warra abaa'oo durii jettanii diimaa nagoo kee kaakun amma warri kun walitti dhuftanii araarsa biqilaafaa wajjin amma gaa isee erbeeraas tasiraama miidiyaarra jettu seenaa kee maaloo kee kana of dura qabdanii seema dubbiimtuu gootanii muudu hinaaffaan ajaatiin maraattise akkuma namni bifa laalaa rabbi immoo keessa namaa laala wanta ta'eef addi bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo najaatiin keessa si ergeettamani ati ala waan biraatti beetta kanuma jechaadha hojiidhaan namni madaalama jiruuraan madaalama eebuu aangootiif jettanii warra dhaqee diinatti gale goota yoo jette dhaqima piippii keetti gali jarumaa wajjin qilee keessa galta malee qabsoo Oromootti deebitee dhufte gufuu ta'uu hin dandeessu. Waraana bilisummaa Oromoo sitti meera Ameerikaan Chaayinaa Raashiyaa walii galanii warri addunyaa irratti beekaman kun sadanuu yoo raqan boodeetti deebisuu hin danda'an maaliif uummata ofitti fudhatee hojiirra jira maaliif har'a sitti dubbanna beekta miidiyaa waan of hirkaa qabduuf miidiyaa irratti irra deddeebite waan akkasii waan haasofteef Oromoo daasporaa joonjiste malee uummata biyya keessaan joonjessu dhiibbaa tokko uumuu hin dandeessu sitti ni mala ati maqaa keessanii waraanni tokko yoo uumame sikeendi tokko Oromiyaa keessa turuu hin danda'u mooraa piippiin isin ijaarte keessa lafa waraanni piippii jiraatu keessa akkuma loltuu jeneraala faqqadaa keessanii achi keessa jiraachuu ni dandeessa. Akkuma loltuu ammoo piidoon abaa'oo fakkeessitee ijaarti mooraa isa keessa guyyaa mooraa keessa oolee galgala wayyaa woboo uffatee dhaqee nama ajjeesu kana akkasitti godhamuun ni danda'ama. Kanaan ala garuu dachee Oromiyaa irra deemee Oromoo wanti inni waraana jedhee maqaa waraana bilisummaa Oromootiin waraana uummata Oromoo dararu tokko hin jiru. Munni seesiste munni abaa'oo soodarees abaa'oon hiiltanis caasaan daasporaa keessaa warri ergamtuu piippiidhaan gaddaa kaleessaa oppiidiyoos walitti dhuftanii wanti isin itti deemaa jirtan walitti dhuftanii awwaala keessa nu toshitu an baay'een gammada kottaa gar tokkotti akka kanatti la ija jiruunfadhaati maqaa barbaadanii kottaa Oromoon eenyummaa keessan argaa deema yeroo sana isin awwaaluun salphaa ta'a amma inni tokko abaa'oo keessa taa'ee gogaa abaa'ootiin hojii hojjeta gogaa woboo fakkaatee quuqama woboo nama qabu fakkaateetu abaa'oo keessa taa'ee Oromoo nyaataa Oromoo dhabamsiisa inni tokko immoo kutatee piippiitti galeera achi keessaa qulqulluu golee nutti walitti kottaa waan barbaadan bixiladhaa walitti qabnee isin gubuuraaf walitti qabnee isin awwaaluudhaaf Oromoon dhaaf hojii salphisaatti jirtu Oromoo irratti garuu daban hojjettan kanuma isiniin jedha shebboo miidiyaa obbo Galaalchaan achirra teessee akka jette jara leellistu maqaa jaraan oofiti yeroo ammaa kana maaliif barbaachise keelloonneen gadi diraamaan hojjete maaliif barbaachise itti fufiinsa keelloo immoo shebboon immoo amma gaa gantoota dhaqee abaa'oo gurguratee Oromoo gurguratee piippiitti gale goota jettee nutti fidee gootan gootu sitti nima. Arra silaa ganamaa galgala silaa maal mallisaa wanti jedhamu iyyuu hin jiru. Mallisaa tokkoof tokko Oromoon mala isaa argateera. Mallisaa maani qawweedhaan diina isaa gombisuu duwwaadha. Malli Oromoo olola miidiyaa irratti abaa'oo irratti woboo irratti uumuudhaan dhufu miti. Oromoon dhuguma bilisummaa barbaadu mala isaa argatee waraana isaa bira dhaabbachaa jira. Malli isaa maani Oromoo qawweetti hidhachiisanii diina isaa akka inni gombisu woboo bira akka dhaabbatu goruu duwwaan abadan sanaan ala malli isaa fallisaatiin Oromoo walirratti duulchistee isa kan gandaan isa kan maaliin bittiltee eessaan gahuu hin dandeessu. Malli isaa tokkoof tokko qawweedha. Qawwee kan baatee jiru waraana bilisummaa Oromoof qabsaa'aatti jira. Uummata Oromoo bira dhaabbachaatti jira. Daasporaa bittinneessuu dandeessa. Daasporaanis itti amaneera itti galeera kutate.
ofirraa dhangalaasaa jira. Yoo xinnaate guyyaa 4 keessatti gara 1,120 walitti qaban nama Austraaliyaa keessa. Yoo xinnaate as isteetii xiqqoo Oromoon 2,000 caallee keessatti artistoonni Oromoo daawwitee faan dubbiimtuun adda bilisummaa Oromoo kun Najaat faan deemanii yoo xinnaate 40,000 ol guyyaa tokkotti wal irraa fuudhanii galaniiru. Oromoon ofirraa buusee kennaatti jira. Kana booddeetti deebisuu hin dandeessan. Oromoon dhugaa isaa argeera. Warra immoo maqaa baawwatiin ammallee akka Oromoon maallaqa gara tokkoon wobootti dhangalaasni goraa Oromoo kana takaalaa barbaadaa jiru kokkee qabaatti jira. Eenyu bunna seesee baawwa keessa jara irratti duuli yoo dandeesse shebbo. Warra gogaa baawwa uffatee Oromoo gandaan lagaan achi moggeessuu barbaadu bunna seesee kana nu gaafadhu sittinna. Argaatti jirta. Amma seeseen garuu sirra dhufanii sii sheerii goraa jiru sitti fakkaateera. Hin dogoggorin. Seeseenis warri raqee piipitti galees warri si maqaa daasbooraa keessa taa'ee maqaa ayyuutiin diraamaa hojjetus tokko nuuf ija tokkoon ilaal dhugaansaa kana. Kanaafuu achirratti dhuftee hayyoota hooggana waraanaa abaarsiisteef isheen nama abaartu kun ganama galgala woboo abaarteef hooggana waraanaa abaarteef qabsoo bilisummaa Oromoo teellaatti deebisuun hin danda'amu. Uummati Oromoo daasbooraa keessa karaa woboo taaksii foorsiitiin waraana keessan bira dhaabbachaa jirtan waraanni keessan gammachuu guddaa irraa qaba hojiidhaan isinitti agarsiisaa jira. Oromoodhaan ergaa gabaabduu tokko jedhee ture eengadda jaalmooyin. Duraan lafa gurgurtanii qawwee bitattanii lafa bitattanii lafa keessan gurguraati qawwee bitadha lafa keessan deeffattuu jedhe. Kanaaf har'a Oromoo yeroo qawwee bitatee diina isaa dura dhaabbatu irra jira malee yeroo dhaaba biraa bixilatee ajandaa biraa Oromoodhaaf uumtan kana irraa dhaabbadhu shebbo. Hoogganaa shebboo yoo nama dhageessu taate hin dhageessa wanta ta'eef irraa dhiisi. Siyaasa mallisaa maaliidhaan fiddee Oromoo irratti qabsoo Oromoo irratti takaaroomtu qooda saame qooda ganamaa galgala warra fedha kee barbaadan warra mootummaa nafxanyaa leellisan karaa biraatiin sobanii abaa'oo warra qaleessa gane kana goota godhanii fidan kana dhiisiti wanuma waraanni bilisummaa Oromoo godhaa jiru kana mee Oromootiin yoo dhuguma miidiyaa Oromoo taate waan waraanni bilisummaa Oromoo godhaa jiru waan Oromoof Oromiyaan keessa jirtu hojii qoodi jedhii gabaasi namni si ilaaluu adhiisu dhugaan si ilaala wanta ta'eef dhugaan immoo ilmoo waaqaati. Nama daawwachuuf madaa namaa irratti niin kotayina waan Oromoon awwaalida amma maanguddoon nama achirra teessan kun waraana bilisummaa Oromoo ture adda bilisummaa Oromoo keessan ture jettanii warra waa'ee dhaaba darbee dubbattanii har'a waa'ee dhaaba isa darbitanii sana maal nuu godha utuu yeroo dubbiin jiru sana gadi baatanii Oromootti himtanii Oromoon isin dhaga'aa ture baruma wal dhiibdanii wal nyaatanii gadi baatan dhugaa sana maaf Oromootti himne waggaa 10 booddee gadi baatanii har'a yoo dubbattan Oromoon maalirraa buufata bu'aan isaa Oromoorraa maali? Isinu wal nyaachaa turtanii barasan isinis qooddatti wanta sanaa turtanii baay'een keessan maaliifittuu amma waraanni bilisummaa Oromoo biyya qabachuu jibbu beektu ishee kana duwwaan isinii jedhee raabu'a maaliif dhaaba jaarrachuu barbaadu beekta warri seeseen baawoo keessaa warri PP warri dhaqee PPtti galee baawon kun warri hayyoota daaspooraa keessaa kun hundi isaanii madaa ofirraa qabu yoo Oromiyaan bilisoomtee biyya mataa keenyaa dhaabbanne yakkamtoota danuudha isaan warra maqaa dhaabaatiin diraamaa hojjechaa ture eenyummaa isaanii saaxilamaa Oromoon dhugaa isaatti mana murtii Oromootti dhiyaatu wanta ta'eef isa kana barbaadan. Kanaaf garbummaa hawwu ganamaa galgala. Si gala kanaaf garbummaa kana barbaadu. Akka Oromoo ifa isaatti hin baaneef kanaaf Oromoo dura dhaabbate. Hin dogoggorina yaa Oromoo. Jara kana dhaggeeffatina. Bilisummaa Oromoo dhufa waraana bilisummaa Oromoo dhaggeeffadhaa. Warri bilisummaa Oromoo hin barbaanne warra akka jaljeessaa taa'aa isaaniirraa madaa qabanidha. Taa'an keessa madaan keessa Oromootti immoo agarsiisuu booddeetti hin deebinu. Isa kaleessa kaastee Oromoon joonjessin dhugaa Oromoo keessaa irra dubbadhu waraanni bilisummaa Oromoo keessa waan hojjetamaa jiru waan Oromoof Oromiyaan keessa jiru gabaasi ganamaa galgal yoo miidiyaa Oromoo taate sanaan ala dhiisi kuti ati gabaasnaan miti waraanni bilisummaa Oromoo kan inni ol dhufe ati kaleessa ganda lama Wallaggaa bilisoomsee natti agarsiisu gujii keessa maal godha achi shawwaara maal fide ganda tokko bilisoomseeraa jetta isani bilisoomsaa jiru Oromootti maa jirta kaleessa bilisoomsuusaa gaafatta ganda tokko ara gaafani godina guutummaa dhaalachaa jiru maaf irraan dubbattu yeroon akkasiin jedhu dubbachuu keetu Oromoo bilisoomsaa miti dubbachuu dhiisuu keetu qabsoo Oromoo awwaalaa miti dhugaa jiru garuu Oromoon beekuu qaba waan Oromoof Oromiyaan keessa jirtu miidiyaan kana gabaasaa waan hin jirreefini akkasitti irraa isinitti dubbachaatti jira jechaan kanaaf ilmaan Oromoo jabaadhaa waraanaa keessan bira dhaabbadhaa irraa dhaabbadhaa warri diraamaa hojjechaa jirtan warri maqaa shebboo miidiyaa irra teessee namicha gaazexeessaa ofiin jettu kana maal mallisaa irraan fiddee isa waggaa 10 wayii waggaa 20 fiddee irra Oromootti Oromoo fayyadaatti hin jirtu akkuma dheengaddaa munni seesee keessa maqaa jaalgollechaa jala daate jaalgollechi isaaniitti jiran keessan jiran quba qabaadha maqaa jaalgollechaa jala daate garuu waa fakkeessu dhufee ture anarra jaalgollechi hoggana kooti amma isaan dhibbaa dhiisee jedhan lallabatanii
jara sana wajjin karaa nagaan gargar hin baane kan akkasitti hin beeka. Garumaan munni seesee jara gadi isaaniin of dura qabee waa shaqqalachuu barbaannaan mataa rukutee harkaa buuse waraanni bilisummaa Oromoo. Kanaaf atis miidiyaa ishee booraan dhaatte warra waggaa 20-30 Oromoo gurguratee dhaaba kana bittinneesse har'a akka haaraatti gaafa dubbatan Oromoo irraa bu'aan buusu. Har'a Oromoo irraa kan bu'aa buusu waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuu duwwaadha. Dhugaa Oromoo fi Oromiyaan keessa jiru akka miidiyaatti immoo Oromootti himuu duwwaa sirraa eegama. Kanuman siin jira. Guyyaa gaarii galgala gaalii bakka jirtan maratti woboo biraa dhaabbannu woboo gargaaraa karaa woboo taaksii foorsiitiin nagaatti.